Kai be. Abdul Niittiin xiyyee tuqamte. Si tuqamtu maal? Abdul si gocha wasa. Manni kun kiyyaami. Manni kun kiyya. Keeti? Kiyyaa fi keeti. Kee qofaa mi? Mana kiyyamu. Mbau. Kalas Abdul qabee baasee. Mbau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaa fayyaa jiruuf jireenya maal fakkaata? Maasha Allah baga jiraattan jecha. Daawwattoota hordoftoota keenya irra piraankii ajaa'ibaa qabannee dhufnee jirra. Piraankii sana immoo Bilqiis irratti hojjechuudhaaf deemna. Bilqiis gara hojii jirti hojiirraan dhufne. Waan addaati. Piraankii ammaan dura biyya tana keessaafuu ijoolleen sanaa hin dalagin yookaan bakka biraatti illee dalagama jedhee yaadu. San irra dalaguu yaana bi'iznillaahi ta'aalaa gaa ilaa hanqa viidiyoo kana xumura isaa laaltanii subscribe, like, share godhuu hin dagatina. Bira dhaabbadhaa gaa duraanuu ni beektan yaaddoo sabaati. Daawwattoota hordoftoota keenyaa ana kanatti kunoo namaa miti hin sodaatina. Maka addaadha. Wanni huursu immoo ani akkaan fidettiin fide. Kanaafuu isinillee isin hin garsiisu. Ani amma asiinin cinaa ciisaa Abdunaasir yaaddoon qaaxiraa bulee hidha qaaxiraa buleeti intala takka kararraa harkateeti intala sanii wajjin Rafuu jiranii. Namaa manarraa ari'ee as nu bira dhufanii haarafanii hin tuqinii jechuun ni deema Bilqisiini. Kanaafuu kaa daawwattootaa hordoftoota keenyaa piraankii ajaa'ibaati. Diimaa daldala kan hin jenne. Kanaafuu inshallah makaddaadha. Makaddaa tana jala dhokotee Bilqiisaan akkasitti dhufti. Yeroo isiin dalagarraa baatee dhufti. Uumii isiin jaattu laalla ala kulli haal gabaabatti. Bilbiltee turte akka mana bira gee maal jette. Kanaafuu ani uffadheetiin jira. Yoo isin lolte immoo as keessaa ol kaa'an. Akkasi. Qaallittiin afaan uffatti. Namichi maal yoo? Arba arba. Funyaanichi wameeyi. Arbaka. Namni akka irra nama jira jira. Maaliyaal. Maaliyaal. Isiidhaan. Isiidhaan. Amma galta. Allah ya kot. Bu da benim jira. Akkam dhalaa dhiira akkam jechuudha dhalaa dhiira jechuun isaa Abdulaa Siraat akkam akkam tattaatu. Akka maali ka maali kun dura. Maali ka Abdulaa Siraat kun. Maarreega. Maali ree wanni ciisaa kun maali mana hirriibaa maali ka dhufe ka seenee ta'e. Qaaxiraa bulee. Akkana kan namni qaaxiraa bulee kun iqini ilaala. Lasha. Biyya kun iqini ilaala. Raadii sun maal altaani nama haara funa. Iqini fuudha abuna Isa Abdulaa nama fura amaana kan Biyya kuboo iqani jinni kun abuna isa Abdulaa Siraan. Maal dhoosu? Akkam akkam godhataati. Ni Abdulaziz. Odu maashiitti maraatu harkaan hiite. Maali dumaashii dumaashii maali tun. Yaa boo Saada. intalli sun maaliif akkana tursiisoo? Maaltiin beekatan afaan qabi qabna. Maal namatti dhaggan? Nama baabeessitii utu. Intalti. Sujeen. Maali uumaan akkana? Saada. Saada. Duba maali saadaan maali Saadaan haadha mana keetiiti. Laalaatu nama bakka dalagaa irraa hojii dhufanii iddoo darbattee rafte akka kuuristu hin dhageessu. Namoonni sirraa. Haraamiif yoo ni hin beeku. Haay. Kararraa hin fide. Hin beeku. Kararraa hin fide. Iddoo taarifa nuti haaramu. Nyaata godhi fide nyaata. Haare haare. Dheeratti jira. Nama haaree Saada taatu aaddi saada malee namni dhufu hin jiru shayxaantitti san dhiifteetuma saada finnaan faxaraa waan fedhaniif laakiin fuula banii nagarsiisa. Hayi. Ji'a tokko guutuu karaa deemu jirti. Laakiinis nama taariiba dhufe. Akkam na? Tana gorsu. Akka Abdinaasir na galabisa. Beeku na galabisa akkam godhatan. Tana kam dhoosa? Beeku akkam Hojii hojjetuu talta. Isin nama meeqanaan maal godhattan? Hayi. Itti dura ni ilaalan nama kana ilaalaa waan. Maaf ilaalta gaafa nama keessumaa mana na dhufe. Beeku. Qaanfadhu qaanfadhu keessumaa. Maaliin qaanfadhee Yoo qaanfatu beeku beeku Abdinaasir. Ayi beela. Gabbaasi gabbaasi gabbaasi. Gabbaasi isin jedhe. Maal taate? Waan fedhe gabbaasi. Laalaan gabbaasi. Isinumaa filima keessanii isin lamee wallaa wabillaa. Santama harra keessaa koorus. Abbaa kaasi dura ni ilaala. Maaf kaas. Nama na dhufe haa akkamis akkam godhatan sa Hayi isin. maal osoo beeksisu. Makka mana kan lafaa kee nama turani. Hiikboon beeku. Karaa dhiisi mana deebisee raffisa. Saad. Yaa saadaa miti maal madoosa. Biki kaisii Saada fidee raffisa. Ee ni raffistee mana obboleettii si dhuftee mana eenyu dhuftee walaa. Amma na gargaara. Saada kana huursitiin beektu? Abada. Ni huursitiin? Ni raawwi dadhabe. Dadhabe. Taarii baajii takka guutuu lafa deemaa biyya Sana dhiisaa kaisi waan akkana mana wanni gootanii miti Abdinaasirii. Nama dhageessu. Kaniin fuudhuu Yaaddo. deemu. Jinni fuutaan. Awwa eegas natti huursite. Saada. Huursaa isa kanaafuu jibbitan. Saada. Saadaa bittati. Intala korsitu ofirraa dhiisi. Tasliima tasliima. Jinni tasliiman jenna tasliima mana kiyya fiddee wayii wanni ilaamte. Haa deeggatu baay'ee araaramneef maal. Araarame laakiin akkamitti dhuftee cinaa ciisa duba. Maal qaba? Kalaas zawwajee bar fuudheetiin jira. Dura nagarsiise nagarsiisa. Isa sun haala. Ati aboo hiikaa ta'e abdoo isa gochuu jinni qaysanii nagarsiisa. Itti utaan taasa. Hin beeku nagarsiisa. Isaa kamsi godhu? Kam kamsi godhu? Aboo nagarsiisa. Nyaanni na gurgurta. Yoo nyaara Itti lama qajeelsitii utaalee fuutee qabsaanaa ta'e. Nagaan gabbaasa. Aboo bishaan baasi. Nama rama kolitti nyaara baasa. Hin dhageessu. Kan achi galfadhee jiru lafa. Hin dhageessu. Aboo gabbaasa. Bara ji'a tokko guutuu Itoophiyaarraa karaa kana deemu jirti. Biyyarraa kaatee beeksisa. Duuba biyya irraa haate akkamii as wallee tarree fikiraftu eeggatu dhuqurfaatiyya. Rakkoo jirtu. Bahararraa eega buute ilaa hanqa sanaa miidhaan fidan taariifni. Haraamii boo haraam wallaahi dilee. Kuni lawa shayxaana malee waa namaa miti wanni kana qarrisaati. Annarraa gabbaasa. Maal gabbaasa kan namaati. Narraa gabbaasa narraa gabbaasa yaaddu narraa gabbaasa. Awwa Abdinaasir amma na kee jeetiin dhufeemi. Yaa kidis. Ani isii duraanuu waa takka irraa hin qabu isii. Tasliimni duraanii sanuu waliin horiiti manarra. Amma tunfaa miskiina warra biyya keessanii Na dura na ganda keessan. agarsiisii na agarsiisa yoo warra biyya kiyyaatiif wanni taate nama kana niin bara waan akkana qarrisaa dheeratu kana na agarsiisa. Laa bar kana laa opereeshinii godhuu deemna kana. Harree funyaan keessa dhiite na fakkaata Itoophiyaarra wayita deemu. Maali kana Ati yaadu. hoo nama ilaalsu nama miskiina irra jiru gubbaarra nagguun baatu akkami. Bar dalagaa irraa hin amma dhufe. Namni mana kiyya Bataa dhuftoo. Dalagaa irraa hin dhufe dadhabbiitti hin dhufe maal baas. Ayi. Gabbaasi Araftu biqilsa mana Manatti namaan naan areema mana irraa Ijoolleen isin naan Ati areema. isiin as rafa. Si mana sarfa. Kalaas deema. Gabbaasi anamoo anaan rafa. Niyaasi ka bilqisu. Isi ni arafu arafu haram. Niyaasi ka se. Niyaasi. Abdinaasir sana dhiisa. Sama na sama filan niyaasi ana bar. Man lama qabda way malee tokko qabda haram alayk. Isi la yaado yaado ma saguyu ma ma tuma. Isiree namitti na araftu. Karaa isin araftu. Gattaa ka se. Kalaas Abdinaasir anillee achuma rafa. Kalaas Ee kaasi anuma agarsiisa. an kana ijoolleetti deema. Isin araftu. Kaasi Bilqilmaa harkisanii garuu. Adaraa. Bilqisaa Sufiyaan. Mee ilmoo namaa tana araftu sirraa niyaasi mee mana san deema. Hin deemu. Dadhabbii Kara qabdaa. ijoollee hin deemu. Kara ijoollee hin deemanii. Ee Isin ammoo araftu. Irraftu deem. Si boo yoo Ijoolleen xiyyaa mana rafuu dholu dhokite maisi. isi dhorka. Ariyaan Baali gaadha. dhuguristi jaalii sodaatan. Gabba inarraa gabbaasi waan deemtuun tanaa. Gara Sa jabaata. ilmoo namaa moo bilqisa ilmoo intala Oromooti bara. Gara jabaata. Qobe qabu. Intala Oromooti bara bilqisu. Narraa gabbaasi narraa baasi. Bilqisa Sufiyaan. Niyaasi niyaasi. Niyaasi mee anaafati. Anaafati gabbaan. Bo bo Anaafati gabbaan. Gabbaan anaafati. bo. Anaafati gabbaa. Rahmatallee namaan gootu. Miskiina miskiinuma jaalattu. Hiyyeessa. Namni hiyyeessa hiyyeessa jaalatu. Narraa gabbaasi. Allah bilqisa Sufiyaan. Haarafanii as. Abdinaasir Yaaddo. badda. Ati gaafa bara rabaatti torbaa meeqa raftati? Ani moo ani hurrafnee akka tanaatti a'uudhu billaa misheexana Intala uskaa. Hin bo. Haraftu. Ni baanaa anaafati. Hin bo. Hin bahu. Kalaas Abdulnaasir qabee Hin baasee. bahu. Hin bahu. Kaasee si gocha Manni kun kiyyaami. Manni kun kiyya. Keeti? Kiyyaa fi keeti mana. Kee qofaa miti. Kaayisaa hojjetu. Mana kiyyamu. Bilqiisuu fi Baas. kai ka dubbii biraan barbaadina. Kai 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 Fedhe waan fedhe. kai kai mee. Abdulnaasir niitittiin xiyya yoo tuqamte sitti Tuqamtu gaafatama. tuqamtu maaliif isin jedhu. Obbuna bilbiltee ofii anaatu warra abbaa isin jenne. Sitti gaafatama. Kai kai kai. Ka'u baasa waan akkana qarre. A'uudu billaahi mina shaytaan. Baas yaa abboo baas. Akkanumaan natti ijoollee mana rafuu dhorkite. Araftu. Wayita ijoolleen dhuftee muka siin keessa keessa. Kalaan anaa baasa. Baasi nagaya. Baasii nagaya. Yaa Bilqiisuu. Baasiin maal isa? Nagaya gabbaa. Namni si dhufee Yaa bara. fi nama mana kee dhufe Bilqiisatu guyyaa tokko irra fudhattu. Boru laalteeti hogguu isiin hirriba irraa kaate. Tamam. Miyaas miyaas. Miyaas mana gamsiisa beena mee anaaf. Aboo gabbaasa. Bilqiisaa Sufiyaan kai gaasa anaaf chidheena mana nama horreessisa. Amma ijoolleen rakkisaniitii mana nuti firaa xiqqoo raayisinaati. Deemaa kaayisan. Achi mana ijoolleetti jeessu baatee dhufe. Ijoollee ta'onni gootee isin naaraa isitaa waan shayxana qarre. Aboo qoon shayxana. Nagaan kaas. Nagaan Shaantaa keessa dhagaa jira. Dhagaa mataa hin Dhagaa keessa gurrutta. Ablee hundaa keessa jira shaaraa ganama subii isaa hamsaan baane. Baatoo dhagaa keessa gurrutta Bilqiisa. Nin baasa. Usmeen ta'i. Siin baaka. Ee. Kan ta'u. Maqaan isin nyaata jettise. Karaa laa fuudhee baran. Kararraa fidde cinaa ciistaati akkam taate. Miskiina haa. Nama keenyaa miree. Akkamittuu cinaa ciista waan nuti tana tafayyaan qabnu. Nama keenya. Funyaan malee waan fayyaa qabdi. Na horreessiti malee barumaan qabdu. Opereeshinii goona. Oromoo Waa'ee fuularraa bas. Hayi. Oromoo Opereeshinii goona fuularraa waan kana. Amaliyaa. Opereeshinii goona. Opereeshinii godhu deema. Obbo Haakima geessitan malee as haakimaa mitiiti gabbaas nagaya. Manni kun mana haakimaati mana haakimaa maan geessina. Bilqiisaa Sufiyaan. Uummata kana lafarraa fudhattu uummata kana namatti himtu Anti asirri. manni haakimaa siimi manni haakimaa ni jira mana Kalaas. haakimaa geessa. Laa nama dhaggeeffadhu sitti himani. An bira ciisuu kiyyaaf dhiifama naa godhi. Kalaas deema. Aywa. Bayi kadubaatis gad. Yalla arabtu deema. Bayi bayi dura. Yes. Anan boo Abdinaasir. Duuba akkam. Hayi. Tubboo jechuun maal intala namaa moo? Ilmoo namaa moo? Haram. Daaraa godhu deemtu baay'ee. Ani mee Haram. Haram. Haram ni beektaa? Haram ni Haram. beeku. Aywa, haram. Khalas, yes. Haraami. Eh, haram. Haram. Haram deema haram wanni ilaala. Eh? Ya Allah. Sanuu dhiisa ummati. Gabbaas. Kalaas walumaan baana. Isin karadda isin Dhiifama naa godhii wal cinaa ciisuudhaaf. Isin karadda. Kalaas bira ciisu Eega. deemi. Isin karadda emi. Anu sodaadhe laa laasu dhibee kana dabarsitee sodaadhe nu laa akkasii godhatu dhageessa. Yoo dhibee si dabre yoo. Baas baas. Nagayaan baas. Tal. Baas. Maal dhawattu? Baas nagayaan. Naa irraa gattaa'e Bilqiisa. Dhaabbadhu dhibee akka si dabra dhibee si dabra Bilqiisa gattaa'e. dhibee si dabra Bilqiis. Brank brank hayi. Brank si godha gaatuma qofa waan nama godha. Tal gattaa'e. Ana kara na godhu. Maqaa har'a karaa si godha. Maal inni kana jiru? Maqaddara nama keessa. Maqaddara Kana keessa ta'uu nama. Wanna kana godhu. Astaghfirullahaladzim. Nam kana na kan na gootu. Wallahi yaaddu. Biraakii yoo ta'a. Beeku biraan kun. Akkuma biraakii. Brank asirra si godha si. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akka agartanii egaa Bilqiisaa irra shaashaashaa shaashaa goone kanaafuu kunoo dhageenyeen Kana nama duratti ni bulii dalagaa. Daddafee jala mul'isu daawwattoota hordoftoota keenya. Bilqiis akkam. Bishaan raachi deema. Aboo numa hinaafti. Numa hinaafti. Inni ni naaf namni ni naafne namaa miti. Namni ni naafne nama qabbanaa nama lubbuulleen keessa hin jiru namni fayyaa qabu keessumaa dhawatti. Namni ni naafne nama foon booyyee nyaatu ka qabbanaa'e taljii. Namni jaarsa fiitii fi nama fi oguu beekuun hin naafne waa namaa miti waan hin beeku sana. Allaakin waan akkana aanne isiniin saama. Hayya. Saama. Laa dhiifama nu godhe. Dhiifama nu godhe. Akkam waan qabeeffadhu na goota dhisi. Sa'a meeqa onnee dalagaa irraa dhufee na dhaabdanii. Hay maal qabu keessatti mana kee ciiste. Kalaas anaa tokki as guuree miniin deebisa. Dhiifama nu godhe yalla. Godhuun godhuun godhu. Hay dhiifama nu godhe qaba Bilqiisuu fi. Godhokkin ittiin goone isiniitiitu. Onnee za'ame dalagaa irraa dhufee hafuura na baafachiisuu dhabdaniitiin ganama sanni beeytaati sa'a kamsaa ka'eetiin shaara rabbee baasee yaabbadhee deema. Dhiifama nu godhe. Dhiifama dhiifama nu godhe Dhiifama khalaas. Khalaas dhiifama nu Sorry, godhe dhiifama bakki ta'e. Sufiyaan. Dhiifama nu godhe olii sitti hin deebinu. Khalaas. Kalaas Akkami namni waan akkanaa nama Sitti hin godhe. deebinu. Kalaas piraankii akka taate daawwattoonni ni beekanii. Waan Kalaas dhiifama. karrisaa waan Dhiifama khalaas nu godhe. Aywa diddus Dhiifama nu godhe khalaas. dhimma keeti. Yoo diddees. Kun keessa akka ilmaan nama guurti. Aywa. Kanaafuu daawwattootaaf hordoftoota keenya diddee karaa biraatiin araarsina yoo rabbi. Kanaafuu inshaallah. Yaale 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 yaale.